Akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo oduu ijoo ganama kana gurra isin buusuuf deebinee dhufnee jirra. Dubbiin jajjaba fakkaatti. Dr. Abiy Ahmad guyyaa kaleessa ayyaana qilleessa sababeeffachuun haasaa achirratti godhanirratti harka keenya kan nagaaf diriirsine yoo diddanii isin kan ol kaatan taate waan isin goonu hin argitan tarkaanfii nu isin irratti fudhannuu fi waan harkaa qabnu kan isin hin beekne hedduutu jira. Isinitti argisiifna jechuun uummata Oromoo hundatti dhaaddatee jira. Paartii siyaasaa dabalatee warreen Itoophiyaa keessatti hunkura kaasuuf sosocho'aa jiran paartii siyaasaa dabalatee itti dhaaddatee jira. Dubbiin jajjaba fakkaatti waan hawaasni hin beekne kan Dr. Abiy harka jiruutu jira natti fakkaate ajaa'iba. Dabalataan waliigaltee Sumaalaandii fi Itoophiyaa gidduutti taasifame jechuudha. Biyya Turkiyaa Ankaraatti taasifame waliigaltee sun diigamee jira. Biyyi Sumaaleelaandii guutummaan guutuutu waan hawaasa keenya yookaan uummata keenya miidhuu irratti gonkumaa waliin gallu jechuun waliigaltee sanillee diiganii jiran jechuudha. Daawwattoota keenya oduu ijoo isa dabalataatiin jechuudha. Biyyi Turkii akkuma beekamu nama walitti araarsuun kan beekamtu jechuudha. Yeroo ammaa kana jeneraalota Sudaanii lamaan kan wal dhabee biyya gara hunkuratti oofaa jirullee isaan hundaayyuu walitti araarsinaa tokko goona jechuudha. Manguddummaa gidduu lixuuf deemti jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo dabalataan ammallee oduu ijoo takka kan isiniif qabannee dhufne dirree dhawaa irratti qeerroo akka sareetti yookaan akka bineensatti qalamee meeshaan garaa isaa guutummaan guutuutti tokkoon isaa keessaa guurame isallee bal'inaan qabadhee isiniif dhufe jechuudha. Daawwattoota kiyya akkamitti akka qalamee fi eenyu akka qalee hundaayyuu jechuudha isinii qabadhee dhufnee jira jechuudha. Marree isinilleen guyyaa guyyaan oduu akkana haaraa dhaggeeffatu namoonni barbaadan jechuudha. Chaanaala keenya filannoo keessan godhatu hin dagatina. Namoonni haaraa taatan subscribe, like, share gochuu hin dagatina isin jenna. Daawwattoota keenya kabajamoo jalqaba irratti kan ittiin kaayyannu waa'ee muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmad guyyaa kaleessa ayyaana qilleessa sababeeffachuun ummata irratti dhaaddate. Osoo gara sittachi hin dabarre hordoftoonni amantii kiristaanaa hundumtuu baga ayyaana qillee yookaan guyyaa dhaloota Yesuus Kiristoosiin baga isin ga'e jechuu barbaanna. Muummichi ministeeraa guyyaa kaleessaa maal dhaaddate, maal dubbate, eenyutti dhaaddate kan jedhu bal'inaan waliin ilaalla. Egaa akkuma beekamu yeroo ammaa kana sochiin paartiileen siyaasaa kanneen akka Jawaar Mohammad dabalatee jechuudha. Hunduma caalaa sochiin Jawaar Mohammad yeroo ammaa godhu nama hundaayyuu jechuudha. Keessaafuu warreen mootummaa keessa jiran hanga ammaa akkuma beekamu muummichi ministeeraa sochii Jawaar Mohammad godhaa jiru kana gadi ba'ee deebii tokkollee hin kennineef jechuudha. Waan tuffatellee hin fakkaata garuu waan sodaatellee hin fakkaata. Namoonni jedhanillee hedduudha. Naanni kana lamaan keessayyuu hin jiru. Waan callisellee fisumatu beekaan jedhani. Hin sodaatellee hin jedhu, hin tuffatellee hin jedhu. Haasan Jawaar Mohammad immoo haasaa tuffatamtullee miti. Abiy Ahmad illee waan kana ni tuffata jedhellee hin yaadu. Kana hunda keessa hin jiruan waan calliseef muummichi ministeeratu beeka. Kana isumaaf dhiifnaa jechuudha. Kanaafuu jechuudha deebii tokko hin deebifne hanga amma duraatti amma immoo gadi ba'ee waan harkaa qabnu isinitti argisiifna. Nageenyaaf harka keenya diriirsine yoo nageenya isin diddan waan harka keenya jiru kan isin beekne hedduutu jira isinitti argisiifna. Waan harka keenya jiru isinitti argisiifna jechuun guyyaa kaleessaa dhaaddatee jira jechuudha. Ajaa'iba daawwattoota keenya dhugaa waanuma addaatu deema jechuudha. Kanaanuu biyya keenya keessatti kirkirri lafaa uummata lafarraa fixuutti jira. Amilleen uummatatti dhaaddataa jira. Akka yaadutti uummata ammallee waraanni akka ajaa'ibatti akka itti bobba'uuf deemu jechuudha. Shakkii takka hin qabu. Wanni isaan harkaa qaban waan biraati miti. Yoo helikooftariimaan uummata tumuu taatee fi uummatumatti waraana bobbaasuu taate malee wanni haaraa wanni biraa akka hin dhufne abdii qabna jechuudha. Daawwattoota keenya kanumaan wal qabatee egaa ijoon keenya kanarraa Sumaalaandii fi Itoophiyaan akkuma beekamu kana dura hulaa galaana irratti walii galuun ni yaadatama jechuudha. Namoonni hundumtuu ni beektu jechuudha. Walii galtee sun fashalaa'uun dhagahamee jira jechuudha. Osoo hojiirra hin oolin jechuudha. Walii galtee sun fashalaa'ee jira jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo maaliif yoo jettanii biyyi Somaaliyaa waan birmadummaa uummata keenyaa miidhuu waan uummata keenyarra rakkoo fiduu danda'u gonkumallee hin fudhannu jechuudhaan diddee jirti jechuudha. Hulaa galaanaa Itoophiyaan hin argatti moo hin argattu kan jedhu jechuudha. Waan gadhiisan yookaan waan dubbatame tokkollee hin jiru jechuudha. Walumaa galatti Itoophiyaan hulaa galaanaa san akka hin arganne yaada isaanirraa mul'achaa jira jechuudha. Waan hanga amma duraa dubbatamaa jiru miidiyaa jaraa tokko kan hanga amma dubbatamaa jiru hunda kan hordofee irraa akka arginutti jechuudha. Akkasumallee hayyoonni siyaasaa tokko akka dubbatanitti jechuudha. Daawwattoota keenya gonkuma Itoophiyaan hulaa galaana
yoo taatellee yoo ta'ellee jechuudha yoo waliigaltee san siyaasumaaf jedhan malee waan waliigaltee sun hin jirre akka hin jirre dubbatamaa jira jechuudha. Akkuma obbo Jawaar Mohaammed kana durallee jedhetti jechuudha xiinxalaan siyaasaa waliigaltee sun silaa yeroo duraatu daftee uummata bira gahuu hin qabdu uummata biratti daftee waan himamuu hin qabne hamma waliigaltee irra gamee walii mallatteeffamutti jedhee ture jechuudha. Duraanuma walii dubbata malee wanni walii mallatteessan akka hin jirre dubbatamaa jira jechuudha. Ummatumaan sobuu fi burjaajessuuf malee kan fidani garuu Somaaliyaa fi biyyi Itoophiyaa illee akkuma beekamu jechuudha. Waa'ee waliigaltee Somaliland irratti biyyi Somaaliyaa fi Itoophiyaa wal loluun ni yaadatama jechuudha. Sababa saniin Turkiyaan gidduu seentee jechuudha. Biyyi Turkii gidduu seentee Ankaratti manguddummaan fixanii turan jechuudha. Harka wal fuusisanii turan jechuudha. Bulchoota biyya lamaaniiti sun hundinuu amma fashalaa'ee biyyi Somaalee jechuudha. Akkuma beekamu kan durallee isin gabaasuun keenya ni yaadatama jechuudha. Daawwattoota keenya gamtaa Awurooppaatti akka isin himattee jirtu ni beekama jechuudha daawwattoota keenya. Kanaaf gaa walumaa galatti walii galteen Somaalilaandii fi Somaaliyaa akkasumallee Itoophiyaa gidduu jirtu guutumaan guutuutu Itoophiyaan biyyoota kana lamaan walii galtee diigamee jira jechuudha. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo ijoo keenya kan itti aanu jechuudha. Biyyi Turkiyaa ammallee biyya Sudaan keessatti akkuma beekamu soso'iinsa addaatu deema akkasumallee waraanaan biyyi goolamtee waan jirtuuf jeneraalota lamaan kan wal lolanii jechuudha. Yeroo ammaa kana biyya Sudaanii keessatti waraana gaggeeffamaa jiru manguddummaan nan fitaa manguddummaan gidduu seena jettee biyyi Turkii dubbattee jirti gaa biyyi Turkii tun akkuma beekamu namoota wal lolee biyyoota lamaan ta wal lolte gidduu seenuu fi rakkoo biyyoota lamaan gidduu jiru fixuun sadarkaa qabatuuf deemtu jechuudha. Daawwattoota keenya dhugaa dubbatuuf baay'ee namatti tola jechuudha. Egaa biyyi Sudaanii akkuma beekamu duraan biyya nagaa turte amma immoo akka ajaa'ibatti biyya waraanan cabaa jirtu keessaa isii tokko jechuudha. Sooriyaa ta'uu deemti yoo jenne waan tokkollee nama waliin gaafachiisu jechuudha. Daawwattoota keenya guyyaa yoo xiqqaate nama gara 100 oliiti kan nafsee ofii dhabu jechuudha. Waraanaan akkasii goolamaa jirti. Waraana sanirraa bilisa baasuuf biyyi Turkiyaa gidduu seenuu barbaadaa jirti jechuudha. Daawwattoota keenya Joot keenya kan itti aanuun jechuudha. Daawwattoota keenya akkuma beekamu biyya Itoophiyaa kirkirri lafaa hedduun uumamaa akka jiru ni beekama jechuudha. Kirkirri lafaa kanaan wal qabatee jechuudha. Koreen ijaaramtee jirti akka mootummaatti illee koreen kun maal akka hojjetuuf deemtu hin beekne jechuudha. Hanga ammatti gargaarsi tokkollee uummataaf kan godhamee jiru. Uummanni keessaafuu gara Fantaallee fi kanatti jechuudha. Ardiin cittee yeroo gadiin deebitu namoonni ardii sanirra jiran jechuudha. Hamma dandame kan baqatus baqataa kan dandamne immoo kan ardiin achiin gadiin kutte illee baay'eedha. Garuu mootummaan gargaarsa tokkollee kan godheef hin jiru. Akkasumallee loon baay'eetu ardiin ittiin dhidhimte jechuudha. Rabbii waan akkanallee naman ittiin mudin jechuudha. Daawwattoota keenya dhugaa dubbatu duraan gaafa taateen akkanaa kun Itoophiyaa keessatti taatu namoonni gadi ba'ellee amantii qabuun kadhata jechuudha ofirraa. Amma garuu kadhaan sun hundinuu hafee namni ammaal akka ta'eef hin beeku. Waa tokko namoonni maqaa dhawuyyuu hin jiru jechuudha. Har'a achiin kirkirri lafaa kaayee kana namni jiru malee masgiinni leen hedduutu caccabee banee barumsaa hedduutu caccabe jechuudha. Loon baay'eetu dachiin dhidhimteen jechuudha. Kanaafuu akkuma beekamu naannoo Harargee keessallee bishaan akka volkaanoo fakkeessee ciroo keessan na fakkaatee bakki sun ciroo na fakkaatee akka argeetti bishaan guddaan humna guddaa qabu lafa keessaa ba'uun samitti kan haawatti ol yaa'u arginee turre jechuudha. Kun gaa alaamaan kun hundinuu maal akka ta'e rabbumatu beekaa. Gara Finfinneelleetiin dachiin akka sosso'aa jirtu jechuudha. Namoonni hedduun kan naannoo Finfinnee jiran daandiin hedduun akka citee jiru jechuudha. Himamaa jira. Rabbii jalaa nu haa baasu biyya keenya nagaa nuuf haa godhu jechuu barbaanne jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo oduu keenya isa xumuraatiin waan hedduu nama gaddisiisu dargaggoon isin iskiriina irratti argitan kun mana hidhaa yookaan karchallee dirree dhawaatti kan hidhame achi keessatti immoo uummanni Saatanaaw jedhamu mana hidhaatti jechuudha. Mana silaa bakka seera qabeessaa seera mootummaa jala nama to'annoo seeraa jara oole jedhamee yaadamutti jechuudha. Ableedhaan qaama isaa yookaan billaadhaan qaama isaa guutuu akka shunkurtiitti jechuudha. Kitifanii fixan jechuudha. Meeshaa garaa isaa keessa jiru akka jirutti jechuudha. Ableedhaan fuula kanarraa kaasanii jechuudha haga miilaatti jechuudha. Gogaa fuularra jiru kana kan fuularraa gara miilaatti dachaasanii jiran jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo miidiyaa kanarratti namuu olii gadi oofuu malee tokko ka waan irraa dubbatullee miidiyaa gurguddallee kanaa dubbatu waan arginatti fakkaatu jechuudha. Na viidiyoo isaa soba yoo jettan viidiyoo
viidiyoo asirratti maxxansuun naaf hin eeyyamamu waan ta'eef viidiyoo isaa namoonni ilaaluu barbaadan garee guruppiitu jira jechuudha. Guruppii gara telegiraamatiin ibsa abbaa jaalalaa jedhu jala seenatii ilaalaa dhugaa rabbii hedduu garaa nama badaa akka malee Oromummaa kanaayyuu jibbita jechuudha. Keessafuu yeroo amma Oromootu biyya bulchaa jira jedhanii fi magaalaa silaa namni kabajaa akkasumallee namni dhalataan dirree dhawaa bulchaa jiru Kadir Jawar namni kabajaati fi jaalatamaa fi bulchiisa gaarii jedhamee yaadamu keessatti jechuudha. Haalli akkasii magaalattii maqaa balleessuu fi akkasumallee mootummaa biyya san bulchaa magaalaa sanillee kantiibaa magaalaa sanillee maqaa balleessuuf gochi kun kan raawwatamedha jechuudha. Kan raawwate garee Saatanaw jedhamudha. Saatanaw immoo kan ijaare mootummaa ta'uu ifatti namoonni hundinuu ni beeka jechuudha. Kanaaf immoo dargaggoo kana Rabbi rahmata haa godhuu fi maatii isaa Rabbi haa jajjabeessu jechuudha. Haalli garuu inni itti cirame suni hedduu godaannisa seenaa ta'ee kan nama keessaa hin banne namni viidiyoo san laala hirribni nama hin qabu jechuudha. Dhugaa rabbii ijoon keenya kanarraa kana fakkaata jechuudha. Ijoon waan ganama kana arganne kunoo isin biraan geenye jira jechuudha. Daawwattoota keenya chaanala keenya namoonni haaraa subscribe godhuu hin dagatina. Waan Oromoo fi Oromiyaa irratti ta'u guyyaa guyyaan oduulee oo'ituu dhaga'uu yoo barbaadan filannoo keessan chaanala Oromaan godhatu hin dagatina. Viidiyoo laayikii godhaa yaada keessan komentii jalatti nuuf barreessuu hin dagatina. Qophiin keenya kanarraa asumarratti kan goolabamu ta'a. Daawwattoota keenya kajabamoo qophii keenya kan itti aanuun hamma walitti deebinutti nagaa ta'a.